Abbaan koo anaan akka haadhaatti na guddise. Inni anaaf haadha koo. Akkam nagaa keetii abbaa koo. Fayyinni kee jireenya akkamitti jira? Magaalaa Jimmaa keessa kan jiraattu abbaa koo Tolosaa Dhaabaa. Ani ergan gaafa sirraa adda ba'ee gara Saawudii kanaa dhufe yaaddoo keeraan ala homaa tokkollee dhibee hin qabu. Abbaa koo jaalalli ani siif qabu hangam akka ta'e ni beekta miti? Ani si dhoksuu hin danda'u. Atillee akkasuma abbaa koo. Olmaan kee ati anaaf oolte yoomillee na keessaa hin badu. Harmeen koo anattis sittis garaa jabaattee gara uumaa isheetti erga sokkitee haala ati ittiin na kunuunsitee na guddifte sammuu koo keessa har'allee jira. Duuti harmee koo yoo baay'ee si gaddisiises anaaf jettee miidhama guddaa argite. Mana namaa deemtee qoraan falattee ba'aa garaa baattee ofii kee osoo hin nyaatin anaan akkan quufee nyaadhu na taasifte. Abbaa koo ati abbaa kaanirraa adda. Jaalalli kee ilaalchi kee ati baay'ee filatamaadha. Sababa koon anaaf jettee erga harmeen koo duute osuma hin fuudhin haadha ormaa sitti hin fidu jettee qofummaan osoo sitti dhagahamu anaan jaalalaan na guddifte. Abbaa koo olmaa kee yoomillee dubbadhees ta'e deebisee hin xumuru. Ati anaaf furtuu jireenya koodha. Jireenya koo har'aaf sababa kan naaf ta'e siidha. Ani guddadheen rakkina keessaa si baasuun qaba jedhee biyya ormaa dhaqe. Abbaa koo biyya ormaa dhaqeen uumaan dadhabina kee waan beekeef anaaf iddoo gaarii na galche. Har'a ani hanga danda'ame seenaa kee kaleessaa jijjiiruun barbaada. Qofummaa kee kanas akka dhiistuun fedha. Kanaaf immoo abbaa koo ani yeroo xiqqoo keessatti sin jijjiira. Jireenya gammachuu qabdu sin jiraachisa. Ati qofa fayyaanaaf ta'e. Namni qarshii ilaalee yoo si tuffates hin gaddiin. Ani siifan jira abbaa koo. Guyyattiin akkanatti hin haftu. Yeroo muraasa booda hunduu si dubbisa. Kabajas siif laata. Ati qofa abdii na jalaa hin kutiin. Dura ofii kee dhiphattee rakkattee osoo hin nyaatin na nyaachiftee asiin na geesseetta. Amma garuu gargaarsi kan kootu hafe. Kana booda anatu si gammachiisa. Hiphina keessi irraanfachiisa. Wanta dhabde hundasaas harka keetti ni galfatta. Obsaan aannan goromsaa dhugaa akkuma jedhamu obsi kee kun bu'aa guddaa siif buusti. Keessumaa ilaalchi ati namootaaf qabdu immoo iddoo guddaa siif kennisiifti. Kanaaf ammallee naaf cimi. Anaaf hunduu naa milkaa'aa jira. Eeyyama Rabbii yoo ta'e waggaa kana nan dhufa. Hagasitti immoo bilbilaan sin dubbisa. Naaf jiraadhu abbaa koo. Rabbiin koo umurii guddoo siif haa laatu. Sin jaaladha abbaa koo. Warri abbaa qabdan akkasumas jaallattan abbaa koo naaf eebbisa. Galatoomna.